Shamarka fuunee akka murtii hordoftaa fi daawwattoota qaroo miidiyaa kan biyya keessaa fi biyya alatti argamtan hundi keessanuu nageenyi kennaa bakka jirtanitti sinaa hojjechaa oduu biyyaaf qindeeffannee isinitti hima. Oduu waliin kan isin faana turan misraa bayaani jalqaba irratti hanga fotooduutti ni eegala. Tigraay dabalatee naannoleen biyyattii hunda keessatti filannoon biyyoolessaa marsaa torbaffaa gaggeessuuf qophiin taasifamaa jiraachuu boordiin filannoo biyyoolessaa ibseera. Bara kana keessa sharafa alaan doolaara biliyoonaa 32.1 argachuuf qaala'insa gatii daran gad buusuudhaaf danda'ameera jedhe obbo Maammoo Miratu. Oduu biyya alaatiin balaan xiyyaaraa humna qilleensaa Baangilaadesh shaakalarra osoo jiru namoota 19 galaafatuun ibsameera. Egaa hordoftoota fi daawwattoota keenya kunneen hanga fotooduutti amma bal'inni oduu kennaa isinitti himna. Tigraay dabalatee naannolee biyyattii hunda keessatti filannoo biyyoolessaa marsaa torbaffaa itti aanu gaggeessuudhaaf qophiin cimaan taasifamaa jiraachuu boordiin filannoo Itoophiyaa beekseera. Walitti qabduun boordichaa Aadde Maltaa Warqee Haayiluu akka jedhanitti labsiin filannoo Itoophiyaan galmee paartii siyaasaa fi naamusa filannoo ilaalchisee mana maree bakka bu'oota ummataatiin fooyya'ee ragga'uu ilaalchisee ibsaa gaazexeessotaaf kennaniiru. Labsichi osoo hin fooyya'in dura paartileen adda addaa waliin mariin bal'aan akka taasifamu ibsuudhaan filannoo biyyoolessaa jaaffaa booda rakkoolee hojiirra oolmaa irratti mudatan furuufis akkasumas immoo muuxannoo biyyoota adda addaa irraa barachuufis labsiin dura jiru jijjiiramus ibsaniiru. Waa'ee hundeeffama paartii siyaasaa biyyoolessaa ilaalchisee yeroo dubbatan kanaan dura paartiin tokko paartii biyyoolessaa ta'uuf miseensota isaa 40 naannoo idilee isaa fi naannoo 4 tokkoon isaanii 15 walumaa galatti immoo 60 walitti qabuu akka qabu yaadachiisaniiru. Fooyya'insa dinagdee gooroo waaressuuf hirmaannaan damee dhuunfaa guddachuu qaba jedhan obbo Ahmad Shidee. Ministeera maallaqaa obbo Ahmad Shidee fooyya'insa dinagdee gooroo hojiirra oolee waaressuufis hirmaachisaa taasisuufis hirmaannaan damee dhuunfaa guddachuu akka qabus hubachiisaniiru. Yaa'iin faayinaansii Itoophiyaa gaggeeffamuu eegaleera. Yaa'ichi tumsa damee dhuunfaa mootummaa cimsuufis kallattiin imaammata irratti hubannoo cimsuufis carraalee investimentii sakatta'uu fi kan kaayyeffatus ibsameera. Obbo Ahmad Shidee yaa'icha irratti akka jedhanitti jijjiirama qabatamaa fi faayinaansii dinagdee gooroo damee faayinaansii irratti fide itti fufsiisuufis gaheen damee dhuunfaa barbaachisaa ta'us eeraniiru. Hirmaachisummaa damee faayinaansii dhiyeessii liqii fi fooyya'insa riifoormii investimentii hojiilee gama kanaan hojjetamaa turus eeraniiru. Gama biraatiin fooyya'insa dinagdee gooroo tasgabbaa'ee akka jiraatuufis sochii mootummaa taasisuu qofti gahaa akka hin taanes ibsaniiru. Dameewwan faayinaansii qonna industirii fi kanneen biroo irratti hirmaannaan dameewwan dhuunfaa taasisuu dinagdee waaraa fi amansiisaa ijaaruufis shoora olaanaa qabaachuus himaniiru. Waldaan dubartoota godina Arsii Lixaa qooda fudhattoota wajjin marii gaggeessuu eegaleera. Mootummaan paartii badhaadhinaan hoogganamu dubartoota fayyadamuu taasisuufis adeemsa sirrii fi itti fufiinsa qabu uumuudhaan dubartoota waldaan gurmaa'aniin akka cimanii fi gahumsa isaanii akka gabbatuu fi bal'inaan hojjetaa jiraachuus ibsan. Gurmaa'insa waldaa dubartootaa cimsuufis fayyadamummaa dubartootaa fi hawaasa keenyaa guddisuufis hojiin bal'aan hojjetamus ammas immoo xiyyeeffannoon hojjetamuu akka qabus itti gaafatamtuun walda'ichaa Aadde Walluu Aliyyii ibsaniiru. Waltajjii waldaa dubartootaa sadarkaa godinaa qooda fudhattoota wajjin gaggeeffamu kun tooftaa miseensa waldaa dubartootaa itti horatamuu fi dubartoota humneessuu fi hirmaannaa isaanii dammaqinaan gama hawaasaa fi dinagdee fi siyaasaa keessatti guddisuufis fi hojii karoora bara 2018 qabame milkeessuuf kan kaayyeffate ta'us himaniiru. Hidha haaromsaa guddichaa dandeettii ofiin mootummaa fi uummata isheetiin kan ijaaramedha jedhame. Hidha haaromsaa guddichi guutummaatti dandeettii ofiin mootummaa fi uummata isheetiin kan ijaaramedha jedhe waajjirri qindeessaa piroojeektii hidha haaromsaa guddicha Itoophiyaa. Itti aantuun hojii raawwachiiftuu olaantuun waajjirichaa Fiqirtaa Taamiraa ibsa miidiyaaleef kennaniin hidha haaromsaa guddichi hirmaannaa Itoophiyaanonni mallaqaan humnaan beekumsaan dippiloomaasii fi eegumsa naannoon taasisaniin milkaa'inaa fi injifannoo olaanaan argame ta'us ibsaniiru.
bara baajataa 2017tti hidhichi deeggarsa karooraan ol sassaabamuunis yaadachiisaniiru. Haaluma kanaan birrii biliyoona 1 fi miliyoona 600 sassaabuuf karoorfame keessa birrii biliyoona 100 fi miliyoona 700 sassaabuus eeraniiru. Wayita ijaarsi isaa eegale irraa kaasee gurgurtaa boondii fi kennaa biyya keessarraa birrii biliyoona 200 fi miliyoona 100 hawaasa diiyaasporaarraa birrii biliyoona 100 fi miliyoona 600 ol galii garaagaraa irraa birrii biliyoona 100 fi miliyoona 700 immoo sassaabuus ibsaniiru. Walumaa galatti hanga waxabajjii 30 bara 2017tti birrii biliyoona 23 fi miliyoona 600 ol hawaasa irraa sassaabuun ijaarsa hidhichaafis ooluu yaadachiisaniiru. Guyyaa ijaarsi hidhichaa eegale irraa kaasee hanga waxabajjii 30 bara 2017tti hojiin humnaa fi yaa'ii birrii biliyoona 84 fi miliyoona 400 olitti tilmaamu hojjetamus hubachiisaniiru. Bara kana keessa sharafa alaa doolaara biliyoona 32.1 argachuuf qaala'insi gatii daran gadi buusuun danda'ameera jedhan obbo Maammoo Miratu. Bara kana keessa sharafa alaa doolaara biliyoona 32.1 argachuuf qaala'insa gatii walakkaan gadi buusuun danda'uudhaan bulchaan baankii biyyoolessaa obbo Maammoo Miratu ibsaniiru. Biyyi kadhaa keessa jirtu birmadummaa guutuu hin qabdu jedhan fooyya'insa dinagdee gooroo taasifamee hanqina sharafa alaa furuufis qofa osoo hin taane qaala'insa gatii walakkaan gadi buusuun danda'us ibsaniiru. Fooyya'insi dinagdee gooroo qofti guddina dinagdee dandameessaa waan hin milkaneessineef hirmaannaa abbootii qabeenyaa dhuunfaa fi oomishtummaa damee qonnaa dabaluun dhimma ijoo ta'us ibsaniiru. Yaa'iin faayinaansii qindoomina mootummaa fi seektaraalee dhuunfaa cimsuu imaammataalee hubannoo guddisuufis carraa investimentii sakatta'uun dinagdee keessatti gahee abbootii qabeenyaa dhuunfaan guddisuuf rakkoolee jiran furuufis xiyyeeffatee Finfinnee irratti adeemsifamaa jira. Balaan xiyyaaraa humna qilleensaa Baangilaadesh shaakalarra osoo jiru namoota 19 galaafatuun ibsameera. Jettiin leenjii humna qilleensaa magaalaa guddoo Baangilaadesh Daakitti kufeen yoo xiqqaate namoonni 19 yoo du'an immoo namoonni 164 ammoo madaaniiru. Xiyyaarri F-7 baagaa'ii shaakalaaf erga balali'ee daqiiqaa muraasa booda mana barumsaa Daakitti kufeen yoo xiqqaate namoonni 19 du'aniiru. Namoonni du'an keessaa balaliisaa fi barattoonni hedduun kan argaman yoo ta'u namoonni miidhaman immoo umriin isaanii waggaa 4 hanga 18 gidduutti argama jechuunis gabaafameera. Barattoonni mana barumsaa osoo jiran jechiin kun mooraa kolleejjii fi mana barumsaa Meeltos keessatti kufu jechuunis himaniiru. Xiyyaarri kun buufataalee humna qilleensaa Baangilaadesh Kurumtul irraa erga ka'ee daqiiqaa muraasa booda kufee caccabutti akka dhiyaate dubbii himan waraanaa Leetenaan Koloneel Saamii Uudii Daawul Choodiin himaniiru. Somaaliyaan shaakala humna galaanaa biyyoota hedduun handaara galaanaa ishee keessatti gaggeeffamu irratti akka hirmaattu gaaffii Itoophiyaan dhiyeessite fudhatama dhabsiifte. Itoophiyaan seera addunyaa cabsuu fi birmadummaa koo sarbuun isheetiin shaakalicha irraa dhorke jechuudhaan Somaaliyaan ibsiteerti. Ministeerri dhimma alaa Itoophiyaa shaakala humna galaanaa biyyoota hedduun handaara galaana Somaaliyaa keessatti gaggeeffamu irratti hirmaachuufis walgahii ministeera dhimma alaa biyyoota baha Afrikaa Finfinneen taa'ame irratti gaafateetti jirti. Ministeerri dhimma alaa Somaaliyaa Ahmad Mo'allimaa Fiqii akka jedhanitti mootummaan Somaaliyaa gaaffii Itoophiyaa guutumatti kuffisuus ibseera. Shaakaliin humna galaanaa kun hirmaannaa Itoophiyaa malee kan gaggeeffamu yoo ta'u biyyoota hedduu kan hirmaachisu ta'us ibsaniiru. Itoophiyaan Somaalilaandii waliinis waliigaltee ulaa galaanaa mallatteessuu hordofuudhaan Itoophiyaa fi Somaaliyaa gidduutti wal dhabdeen uumameeti jira. Erga si'as immoo biyyoonni lamaan jaarsummaa Turkiitiin waliigaltee irra gahuunis ni yaadatama. Ministeerri muummee Abiyyi Ahmad ulaan galaanaa Itoophiyaaf dhimma lubbuun jiraachuu akka ta'e irra deddeebiinis dubbataniiru. Ministeerri muummee Abiyyi Ahmad Itoophiyaan biyya uummata miliyoona 130 qabdu ulaa galaanaa qaqqabuuf akka barbaaddu eeraniiru. Kanas immoo karaa nagaan galmaan gahuus himaniiru. Biyyoota dhageettii guddaa qaban dabalatee biyyoonni adda addaa Somaalilaandiif beekamtii kennuufis socho'aa akka jiran ragaaleen ni mul'isa. Itoophiyaan ulaa galaanaa dhaqqabuu walii wal qabatee Somaalee malee Eertiraa waliinis wal dhabdee keessa jiraachuunis himameera.
Pireezidaantiin Eertiraa Isaayyaas Afeworqii barbaacha ulaa galaanaa Itoophiyaan itti jirtu irratti kuni gocha maal na dhibdeedha jechuudhaan dubbatan. Pireezidaantiin erga Eertiraan hundooftee qofa isaan bulchaa kan jiran kuni gaafii fi deebii televezyiinii biyyoolessaa biyyattiif kennaniif sanbata qilleensarraa ol irratti kana kan dubbatanidha. Gaafii fi deebiin kutaa duraa mootummaa fi ifa ta'e irratti xalayaan dhiyoo mootummaan Itoophiyaa dhaabbata biyyoota gamtoomaniif ergee himannaa sobaati ajaa'iba jechuudhaanis qeeqaniiru. Waraanni Eertiraa bakkeewwan Itoophiyaan daangarra jiran to'atee akka jiruu fi badiiwwan hamoo dalagaa jira jechuudhaan mootummaa Itoophiyaa xalayaa dhaabbata mootummoota gamtoomaniif erguun gabaafamee turuunis ni yaadatama. Kun immoo soba dhugaa irraa fagaate jechuudhaan himannaa mootummaan Itoophiyaa kana waakkate pireezidaantiin Isaayyaas paartiin badhaadhinaa qophii waraanaa taasisuu dhoksuufis soba rakasaa dhiyeessaa jira jechuudhaanis himaniiru.